Okay, meeqa keenyaatu jechuun Google akka afaan Oromoo itti haasofne takka immoo afaan Oromoo sagaleedhaan nurraa fudhachuu jechuudha. Yeroo itti haasofnu sagaleedhaan nurraa fudhata. Nuuf barreessaa jechuudha. Fakkeenyaaf nama tokko tokko barreeffama jechuudha. Barreessuun baay'eematti ulfaata jechuun yeroo itti fudhachuu danda'a. San gubbaan nuffisiisaadha. Barreeffama barreessuun jechuudha yeroo baay'ee. Sanirraa kan ka'e jechuudha nuufii keessanirraa ittuma haasoftanii jechuudha isinii barreessee barreeffama inni isinii barreessan ammoo kooppii gootanii jechuudha sooftii kooppii wayita qopheessuudhaaf isinin dhibu jechuudha san gubbaan sooftii kooppii qoftan gootan jechuudha. Karaa hardii kooppiitti jijjiiruu dandeessan jechuudha kompiitaraan piriintii gootanii piriintarii fayyadamtanii jechuudha piriintii gootanii gara hardii kooppii jijjiiruu dandeessan jechuudha. Ammoo akkamitti argannaa jechuu dandeessanii Google seentan jechuudha. Play Store seentanii Google Translator jedhanii Google Translator jettanii barreessan jechuudha. Achi godhee as sarchi bakka jettu kanatti bitanii Google Translate jettanii barreessan jechuudha. Bakka sarchi kanatti Google Translate jee kunoo dhufee jira yeroo kana dura waan wanni godheef sanboota Google Translate kajoo kana kunoo asitti hagadii kanatti jiru Google Translate kajoo kana as tuqan jechuudha. Isin mul'ata yaada kunoo as tuqan jechuudha. Google amma fakkeenyaaf ana install godheetin ture jechuudha yeroo darbe amma just open mo godhinaan jaa warri kana dura install gootanii jirtan jechuudha. Bakka kanatti update faa isin gaafachuu danda'a update godha bakka kana amma open naan jiru kana isin biratti update isin gaafachuu mala jechuudha. Fiicharii amma dhiyeenya kana itti dabalame jechuudha afaan Oromoo haasoftanii akka inni isinii barreessu godhuun dhiyeenya kana itti dabale waan ta'eef jechuudha. Itti dabalame waan ta'eef saniifuu wanni godhuu danda'u qabdan jechuudha. Update godhuu danda'u qabdan warri duraan hin buufatin ammoo Play Store keessa seentanii ammoo Google Translate yookaan Translator jettanii yoo barreessan kan Google kunoo bifa kanaan G haa qabu akkatti mallattoo haa qabu. Laaltanii buufattanii sanboota itti haasuu dandeessan ammoo fakkeenyaaf ana asirratti open hin jedhani ni banaa as gara gadii kanarra yoo isin mul'ata ta'e jechuudha gama gadii kanatti noo asitti afaan Ingiliffaa tu Amaarik jaa bakka Amaarik jaa kana tuqee afaan Oromoo jijjiiraa jechuudha. Noo asitti afaan Oromoo kajoo kana as tuqa jechuudha akkuma agartan. Berarti afaan Oromoo, Ingiliffaa, Arabenya, Ispaanish jedhee hedduu jira. Kanaafuu afaan Oromoo kajoo kanaan tuqaa jechuudha. Booda afaan Oromoo ta'ee jira jechuudha akkuma agartan. Amma kunoo bakka akkana fakkaatu kunoo asitti conversation jaa asitti bakka agartee akka wanni sagalee waraabduu tana reekardarii tanaan tuqaa jechuudha. Yeroo takkatti wanni lama waraabuu hin danda'u isin jaa riikardarii waan hin godhaa jiruuf jechuudha. Saniif na gaafate jechuudha. Isin akkana isin hin fidu jechuudha. Riikardii waan hin godhaa jiruuf kana naaf ta'e tolee yeeni. Maqaan kee eenyu? Maqaan kee eenyu kaniin jee gaafadhe. Naa hime jechuudha. What is your name jee gilfaadhaan jechuudha. Naa hime jechuudha. Bifa kanaan akkamitti jechuudha. Haasoo babbareedaa jechuudha. Haasoo seenaadhaa. Haasoo wanta babbareedoo ta'e tokko jechuudha. Fanii wayii takka yookaan haasoo seeqachiisa yookaan kofalchiisuudha wayii tokko qopheessuu barbaadan bifa barreeffamaatiin jechuudha. Akkanatti isin dhaleessa jechuudha. Miseejii wayii takka jechuudha barreessuu jibbitan taate asumarratti barreessanii dubbatanii jechuudha. Isiniif barreessaa sanboota asirraa koppii gootaniituma miseejii nama erguufi barbaadan san ergitan jechuudha. Amma fakkeenyaaf miseejii nama tokkoof dhufaatiin jira jeetiin barreessuuf barbaade dhufaatiin jira jee barreessuu yeroo hin qabu dhufaatiin jira kunoo akkanumatti naa barreesse kunoo akkuma agartan dhufaatiin jira kaja'u akkatti bifa kanaan naa barreesse jechuudha. Asumarraa kanaa koppii godhe maal godhuu qofa hedduu irraa eegama jechuudha. Gara namaan miseejii erguufi barbaade san geesseetuma peesti godhee erguufi qofa jechuudha. Amma waa'ee biraatti haasessuu barbaade fakkeenyaaf haasessuu hin danda'a jechuudha. Akkam jirta? Baay'een si yaada.
Kunoo jechuudha akkam jirta baay'een si yaada jedhee maal jenne how are you I miss you so much jee ingiliffaadhaan naa deebisee yoo barbaadan ingiliffaa kana fuutanii nama sanii erguu dandeessanii yoo barbaadan afaan oromoo kaa barreessuuf hifattan yookaan nuuf fitan kana fuutanii kooppi gootanii achirra peesti gootanii nama barbaadaniif ergituu dandeessan jechuudha karaa salphaadhaan bifa kanaan akkanatti teekinooloojiin akkanatti guddataa jira jechuudha. Saniifuu bifa saniin akkasii buufatanii fayyadamuu dandeessan jechuudha. Yeroo biraatis jechuudha teekinooloojii haaree abdeet kataa jiru kana qabannee isiniif dhufna. Akkasuma dhiyeenya kanatti artificial intelligence amazing taatee dhufte jechuudha. Artificial intelligence deep seeker jedhu warra chaayinaatiin kan hojjetamte adduma irratti jechuudha ChatGPT illee ka caalte jedhamee baay'uma oduun si afarsamaa jira akkasuma riilii illee jechuudha. Dhuguma sanii wanta ajaa'ibaa taatee hojjechaa jirti jechuudha. Sanis yeroo dhuftu qabannee kan dhufnu ta'a. Akkasitti yeroo gaarii qabaadhaan hafa irratti nyaatee thank you so much guddaa galatooma.